السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. guyyaa tokko dubartiin takka dargaggoota walitti qabamanii taa'aa jiranitti dhuftee akkana jetteen, dhiifama obboleen kiyya, ani rakkoo cimtuu takkaatu na mudate gargaarsa keessaniin barbaada. Dargaggoonni kunis rakkoon si mudate rakkoo maali jaaniin. Yeroo kana isiinis ani jaarsi kiyya eegama naa behe waggaa 10 tahee jira. Jiruun jiraachuu isaatii fi du'uu isaa hin beeku. Sababa kanaaf jecha akka jaarsa kiyya kan waggaa 10 bade kana narraa hiikuuf qaadii biraan dhaqe. Garuu qaadiin hanga jaarsi kee dhufuu sirraa hin hiiku naan jee. Saniifuu isin keessaa nama tokko kan iddoo jaarsa kiyyaa bu'ee na hiikuu isaa qaadii irratti mirkaneessuun barbaada. Yeroo kana dargaggoonni kun jalaa didan. Isiinis jalaa diduu isaanii kana yommuu arkitu hayyemee namni dirhama 500 kannee fi rakkoo kana na furu jetteen. Yeroo kana dargaggoota keessaa tokko ka'ee wajjin deemee qaadii bira waliin gahan. Qaadiinis dargaggeessa kana akkuma arkeeni ati abbaa warraa isiitii jee gaafate. Dargaggeessi kunis jeen. Yeroo kana qaadichi kun erga waggaa dheeraa kana booda maal barbaada dhufte jeen. Dargaggeessi kunis ani hojiif akkuma manaa beetti rakkoon na mudattee ture. Sababa kanaafi waggoota dheeraa kana ture. Garuu guyyaa har'aa kaniin dhufeef jaartii xiyyeetan akkaan firraa hiike si beeksisuuf jeen. Qaadiinis erga jecha isaa dhaggeeffatee booda isii irraa hiike. Eegasii dubartiin tun gammaddee dirhama 500 dargaggeessaaf kennite. Yeroonii fi dargaggeessi kun maallaqa kana fudhatee deemu isa qabdee qaadiin akkana jetteen. Yaa qaadii, jaarsi kiyya kun waggaa 10 masruufa yookiin nafaqaa tokko osoo naaf hin kennin kute. Yeroo kana qaadichi kun masruufa yookiin nafaqaan kee dirhama meeqa jeen. Isiinis masruufni kiyya kan waggaa tokko dirhama 1000 jetteen. Qaadiinis dargaggeessa kana waan masruufa isii kan waggaa 10 dirhama 10,000 kenniif jeeni irraa fuudheef. Kana jechuun namni ragaa dharaan yookiin sobaan namaaf bahe galanni isaa addunyaa irratti kana fakkaata. Akkasuma gaafa qiyaamaatiis qixaaxa hamaa isa eeggata.